Kanoo tanala. Martuunaasa. Haa dagatamuu dhiisi. Lafarratti suutumaan garee nu ijaarisiin jennee kun qallaaniidha bare. Buutii hin qabna buutii. Buutii dhagaa keessa jirtu hin qabna. Maal taatesi? Buutii hin qabnaa siin jedha. Kana farsoo maali jettee bootaa itti kennitu kanaani. Tunniin ijoolleen usmee maali siin jettu kijibtuudha uuftu. Beekaani garee isaaniiti. Birri sirraa fuudhuuf ammoo waan argite haasoo keessi. Birrillee hin kennin birri namatti hin kennin. Nuuya keessaa bayi. Maaliif namatu dhagaya? Fira keetu dhagaya, gosa keetu dhagaya. Ufam gammachiisin, taaftee hin baay'isin, waan inni siin jedhe kan. Abootni luuxuun hin kijibte dhiisi yaa'e. Tana dhiisi wala luuxudha tun hin kijibte ofiitii hudduu salamtu. Bara koomantii jala dhagee alhamdulillah jira bara soduu jira koomantii sana garreeti. Komantii sana gartee osuma akkasitti erge. Ila komantii Alatti bu'annaa booda si gaafadhe kun. Qoy. Anu sitti ergee jira laali kun. Yaa. Osoo du'a iyyuu jira deemee. Agartee mi? Tana dhiisi waa takka waan jettu. Osoo ajjeesanii jedhee abboochina. Nama hagana takkaati nama diinaa ture. Biftaa daabba. Anachi booda wajjummaa. Biftaa. Oye, farsa, kamu una farsa beta kamayu eddu anillee hanga hordofee tokkotti lakkoofsa isaallee tokkochi naa dalaguu dide beete. Samoona kana garuu beeta wanuma deddeemaa jiru kana wal qabatee namoota keessaa ofirraa shashakku hedduus dubbatee ture. Haa ta'u immoo yoo hanga inni qabamuu isaa adda baasutti wanni dubbannullee hin jiru. Intaloo takkatu samoona kana itti dhufuu deema akka malee afarsaa anamma na yaachisaa jiru intaloo lubbuu isaatiifuu shakkee jira akka kiyyatti amma yeroo kanatti. Hidhata ammoo wanni kun beeta amma jechuun kutaa walitti hin buusuun hin barbaachisu jecha malee wanna kana keessatti paarsantii dhibbarraa dhibba Intaloo maali? ijoollee baaleeti namni waan kana keessa harka qabu. Dhibbarraa dhibbatti jecha. Aboon kanaaf intaloo takkatu itti dhufaa farsa intaloo takkatti dhufaa jirti yeroo hedduu hin azabdi si dhufaa si bira dhufu malee jette. Maaliif sitti matere? Moo mushawwaraati mushawwaraa naaf hin jedhe. Akka Umar Bukaarii ta'ee Sheekh Roobee ta'ee. Fayyaan qabu baala irraa tokko malis. Fayyaan qabu. Jibba. Waan asoitanii waan dhiisan beekaa po. Waa'ee gandaaf ganda walii oofuu deemna. Waa'ee gandaaf ganda miti. Waan gandaati miti waan intaloo Namni ijaazaa yoo deeme obboleessa kiyya mushawwara wayii ta'ee akkana naaf isin hin jedhu dhalaa wayii sitti himata namni yoo ijaazaa buufatu barbaade icciitiin buufata maalati abbaa isiiti immoo ni kaanaa godhu isin jedhe. Ijoollee baala akka ittoo seenee gandaaf ganda walii oofuun deemina amma nuti ka jenne afara sana ijoollee baaletti. Warri waa balleessi jennee shakkiin waliigalan lafarra jira sagaleen lafa jirti wannaallee lafa jira waan ta'eef addaa baatu itti deemna. Waan kutaallee walitti oofuu miti kaati. Warri ammoo akka Sheekh Roobeetii fi wannaa ifa baafatee osoo du'eeyyuu osoo ajjeesanii jedhee akkatti harka dhawu kun isinillee najaan baatanii wallaalla jechumaaf deemna kaa waan biraatii miti. Wayyo. Amma warra gartee nuti tokkoffaa irratti hundi isaanii kijibdi malee informeeshinii dhugaa namni qabu qabu jiru. Informeeshina dhugaa bara osoo beekee hafarsaa namni anaa ol isa beeku hin jiru bara. Hafarsaan takkaa nama icciitii isaati mitiiti waan barbaadan dhoysuu miti. Siigalee an hafarsaan maal nyaata maal dhugaa isaan beeku. Garuu immoo anuu quban qabu wanni isin irraa gaafadhu hin jiru bara. Wanni Oromoo tana irraa gaafadhu hin jiru bara. Siigalee kanaafin Oromoon na gaafattee na cinqitee jennaan quba qabdaa usmii miizeejima keessa kana deebisuu dadhabee namoota tokko akka gartee nam tokko deddeebisee dadhabee jennaan aboo quban qabu isin jire kun oolaan miidhee irratti. Siigalee maaliif namoonni jibban akkuma jiru namni isa jaalatullee ni jira waan ta'eef. Wallaahi hafarsaa kana karoora waa meeqa waliin karoorsina jira kenna dhageeffadha. Rabbi taa'isuun inni. Guyyaa borii koonsartii borii kaamolee ta'uu kana agartanii miti. Hin deemna waliin jenne hin hafnu balammaan dhufe sun haa dhufu. Hinafin jedheen hinafu abadan naan jedhe kakate anillee hinafu atillee hinafin deemne kaamulee dhaayidhee samboodatti ofirraa wannoo jenna naan jedhe ayyee rakkoon qabu jedheen waadaa isa waliigallee teennaa jira wallaahi kijibaa miti kun wajji haasoyne hin daynenne waliigallee ta'aa jira garuu immoo carraa rabbiin godhe achi asit dhabamee jira jechuudha rabbiin isa haa mul'isu ni galee.
garan na gubate wallahi. Ani quba qaba tokko sirrii dura jala deeme. Eessatti quba qabda? Rabbiin isaa baasu yoo shortaadhaan qabame Bar beekamaa rabbi ga'a. isaa baasu jechuun yoo qabamee beeyne bar rabbi isaa baasu jenna bara. Hai. Yoo Nama qabame qabamee isaa beeytu yoo rabbi isaa jiraate baase immoo tameet. rabbiin sagalee isaa dhageessisu. Beeytaa nama dhibaa wanta akkana dubbachuun maal akka dubbattu si dhiba Usmaan. Mee maal jetta fakkeenya? Tilmaama waan ta'eef tilmaamaan waan kana jechuu hin danda'amu. Barreeffama maayii keessan irra moo dhaabattee yoo ka shortaan qabdu ta'e rabbi nagaa naa galchuma jenna. Si galee yoo immoo dhugaan ta'in yoo ala jiraate rakkoo adda addaatti mudata beek ilma namaa kana rabbiin isaa mul'isu kanuma. Rabbi Umar sodaatu Bukaarii na galchu. kun amma eessaan dhaga'ee dhufee moo isinii mana Waama. banii irraa haasa'u dhufe moo eessaan dhaga'ee dhufee isin Wa- gaafate? Anam isan na bilbilee bara. Meekoo amma na usmee naan jedhe. Koi koi koi. Nam tokko jira. Rabbi sodaatu na galcheedha tokko. Hello. Oye, salam alaikum. Alaikum salam. Jirta asuma. Nagaa akkam? Hayya Allah, alhamdulillah. Maaltu ta'e rabbi sodaatu na galchette? Wala waan nuti jaaladhu fi rubbu. Naa utaafo an jaalatani. Wai. Nama karaa kana coggara na kuwaa. Wai ati nan jaalatani bo. Nama na jaalatu dhabe. Wai. Rabbi sodaatu na galchedhee waan si jaaladhuuf jedhe. Si wariyaan namni fayyaa qabaa jira kenni tokko yaadatti. Waan abbara kaa'u. Rabbi jedhi ammaaluma ta'e mucaan kun waa quba qabamu maal fayyada. Waan si jaaladhuuf jedhe. Waan yaaki wariyaan fayyaan qabu. Alhamdulillah alaikum Allah. Gubadde yaaki. Amiyya shirkaa jirtaa jala kana jira amiyya illee kana kun. Saboo guruu hin qaama tokko dhiirri gari. Illa dhageeffata. Jara kenna. Alaa kulli haalitti waa hundaafu. Mee هلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa Salaam barakatuh. rahmatullahi wa barakatuh. جرتني فرنجوت Jirra akkam. Amiyya jirtaa bulloo. قلين سي ورا كيساني كم Ragaa wallah. بقى جراتان كا والله بالله مال سجرة سلا قلين سكمي Jaalti jedhamne boo maal yaa ki jaalti jedhamne agamma barbaadaa jirra. Jaalticha balleessan. بقى مرة أحمد شلون اللي بربادو ده بكين جرت إيش توجه سيسه Amma bar maal obboleessa kiyya bar yoo inni waa ta'ee beeyte miree kanama barbaaddu. بقى Kaa'uu dhabde. إيجا بدي جارتي ما أحمد شلون اللي بربادو يوكيم ماتي مساتي malee hin jiraa mitiire mucaan eega badee du'ee jira. Aboo meeqa leen jeene dis. Jiloo malaata jiloon quban dhabu hiriyaama cululleeti. هذا شكل هذا السلام عليكم. Waalaikum salaam warahmatullah. Salaam. Jirta anta madaami bira jira. Salaamataa giddii baafachiifte. Maayikee waan shafil jirta mangisti waan shafila ta'eef miidhamee mucaan maal eedan waan shafila ta'eef miidhamee mucaan maal eedan. Bannaa tajaajilamee lafaadhaan goona bakka waan isin jedhe boo. Nu dhibee barra waan ummattuu nu dhibee adduma baafannenne wallaahi ifuma nuun ta'in maal akka tahe Turriyyee walgeetti safaadhaa gootti abboo dhageeffadha. Nagaan tura bakka irraa hin baya. Rabbiin haa mul'isu jedha du'aa godhaafi. Laakiin garuu warri itti gammaddanillee baga gammaddanii warri jibbitanillee yookiin kaayyoon keessa sunuun milkaa'aa yookiin karatti hafaa
san immoo rabbi beeka. Warri jaalatu sun immoo ka gaddeef kun yookiin gammachuun isaa dhufuu danda'a waan ta'eef alaa kulli haaletti haala kanaan immoo hisdii walii yaada fi hangana inni jibbamaa hangana namni gartee waan kana isa wannoo jira walabbal kaabaan hin seene rabbiin haa mul'isu jira du'aa'ii godha namoonni isa jaalatan hundi keessanuyyuu rabbiin kadhaa fi ani akka gama kiyyaatitti wallaahi billaahi anni salaata nama muslimati wallaahi hin jedhu warabbal kaaba informeeshina quban qabu firaankii maal isin jettan kana wallaahi afarsaa wajjin dubbadhee oromoo kana firaankii goona akkana goona jedheen hin beeku isinii galee lammaffaa irratti waan kana tahee naan jedhee wanni inni na dubbate tokko hin jiru isinii galee kanaafuyyuu ka fudhatuu baatte hudduu si dabarsitee afaan si baafee si fudhachiif si galee waan quba qaburraa isinitti hime hin agarree isin jedhe akka nama tokkotti hiriyaa kiyya sana boodatti immoo namni quba qaba jettu quba qabaa kun hojii si galee kanaaf akkasi rabbiin isaa mul'isu ani ammaaf irraa ba'aa yoo informeeshina dhageenye ima addaan ba'aa gaaf tokko akkanatti nafu waan ta'eef nima dhugaan baatee bakka dhugaan jirtu dhugaa san immoo rabbiin isa haa baasu dhugallee mucaan kun wanna takka garuu yoo ta'e akka Ahmad Cululleen Fu'aad obboleessi isaa ka biyya kana keessa jiru fannifamu faamiliin isaa guutuu itti gaafatamu shakkii takka qabu rabbiin isaa mul'isu yaa du'aa'ee godha waan hunda addaan hambisu garuu immoo waan takka ta'u qabamus du'us hidhamus waan barbaade bakka barbaades jiraatu yoo nagaa qabaatin alatti yoo balaa wayiirra qunname balaa maqaa Ahmad Cululleetiin qunname jennee dubbannee baafnee ifatti gartee namni wal falaafala malee abadan amma walloo yoo ajjeefte farsa arsii yoo ajjeefte kutaan barbaade yoo ajjeese namni itti gaafatamu Ahmad Culullee hallaqa dakka waan dhumate kana beekuu qabda jechuudha abbaan barbaaddeyyuu namni yoo inni waa tahe itti gaafatama guutuu fudhachuu danda'u Ahmad Culullee qofa sana booda namni takka fudhatu isinii galee kanaaf akkasi du'aa'ii godhaa fi warri isa jaalattan rabbiin isa haa baasu rabbiin isa haa mul'isu bakka inni jiru rabbiin haa mul'isu wallaahi ani hedduu qalbiin na cabxee gaafataa ture yaafataa ture arraadhaan wala boruu irratti akkana silkii dawwala Muhammad deebisee silkiin isallee na hojjetu dide yoo rabbiin isa kan mul'isu taate waa hunda rabbiin nu fure haa mul'isu yoo immoo gartee akkuma barbaade akkuma jedhan kanaa akkuma oromoo itti farriftu kanaa qabamee kan jiraatullee taate rabbiin nagaan biyya isaatti galchaa namni immoo biyya ofiitti galee akka barbaadetti jireenya gaarii nama jiraachuu danda'u kanaaf akkasi nagaan naa tura hundi keessanuu isin jaaladha akkuma isin na jibbitanitti. But